Oduu ijoo hariiroo Afrikaa fi gamtaa Emireetota Arabaa walitti dhufeenya deeggarsa bira darbee gara tarsimawaatti kan ce'e ta'uun ibsame. Qonna bara kanaatiif hanqinni dhiyeessii xaa'oo akka hin uumamne xiyyeeffannoon hojjechaa jiraachuu ministeerri qonnaa beeksise. Balaa kirkira lafaa Venezuelaatti mudatee lakkoofsi namoota du'anii 235 gahuu lubbuu baraartonni biyyattii beeksisan. Akka mooltan kabajamtoota daawwattoota keenyaa kan daawwachaa jirtanii TV Afaan Oromoo oduu guyyaa kana isinitti himna oduu sa'aatii kana waliin Muktaar Abdallaati. Manni marii ministeerota walgahii idilee 57ffaa har'a taa'een dhimmoota biyyaalessaa gurguddoo irratti mari'achuun murtiiwwan garaagaraa dabarse. Manni marichaa waliigaltee liqii fi deeggarsa faayinaansii sadii waldaa misoomaa idil addunyaa waliin mallatteeffame irrattis mari'ateera. Liqiiwwan kanneen imaammata liqii biyyattii waliin kan wal siman ta'uu mirkaneessuun labsiiwwan kunniin gara mana marii bakka bu'oota uummataatti akka darban sagalee guutuun murteesseera. Manni marichaa kafaltii tajaajila ministeera bishaanii fi enerjii, tajaajila kuusaa fi kuusaa kitaaba biyyaalessaa Itoophiyaa akkasumas tajaajila madaallii fi qormaata barnootaatiin murteessuuf dhiyaatee irratti mari'ateera. Dambiiwwan kunniin erga qoratee booda galteewwan itti dabalee guyyaa gaazexaa Nagaareet irratti maxxanfame bahee irraa jalqabee hojiirra akka oolu murteesseera. Manni marichaa labsii mirkaneessa miseensummaa waliigaltee ijaarama baankii misooma haaraa irratti mari'achuun galteewwan itti dabalee gara mana marii bakka bu'oota uummataatti akka dabarsu sagalee guutuun murteesseera. Manni marichaa imaammanni indaastirii konistiraakshinii bara 2006 bahee hojiirra ture qaawwa waan qabuuf haaromsuun akka barbaachisu erga irratti mari'atee galteewwan itti dabaluun guyyaa har'aa waxabajjii 19 bara 2018 irraa eegalee hojiirra akka oolu murteesseera. Imaammanni misooma magaalota bara 1997 bahee hojiirra oolaa ture rakkoolee bulchiinsa gaarii fi dorgommii dinagdee magaalota irratti qaawwa waan qabuuf imaammata haaraa qophaa'ee manni marichaa bal'inaan irratti mari'ateera. Imaammatichi hariiroo baadiyaa fi magaalaa akkasumas tajaajila saffisaa mirkaneessuuf kan gargaaru ta'ee har'a waxabajjii 19 bara 2018 irraa eegalee hojiirra akka oolu sagalee guutuun murtaa'eera. Hariiroo Afrikaa fi gamtaa Emireetota Arabaa walitti dhufeenya deeggarsa bira darbee gara tarsimaatti kan ce'e ta'uun ibsame. Mariin hariiroo biyyoota Afrikaa fi gamtaa Emireetota Arabaa irratti xiyyeeffatee taa'amaa jira. Maricha Inistituutii dhimma alaa fi gamtaa Emireetota Arabaa waliin qindeessaniiru. Walitti dhufeenyi gamtaa Emireetota Arabaa gama daldalaa, investimentii, annisaa haaromfamaa, hubannoo namtolchee, qonnaa fi seektara biroo irratti Afrikaa waliin qabdu kan cimsu ta'uun himameera. Hojiiwwan gama kanaan hojjetamuu imaammata tarsiimoo fi seera qabeessa taasisuun gufuuwwan walitti dhufeenyaa kanneen ta'an xiqqeessuun kaayyoo marii kanaati jedhameera. Carraa qabeenya uumamaa baay'ina uummataa, hanqina bu'uuraalee misoomaa fi kanneen biroo Afrikaatti argamutti sirnaan faayidaa gama lamee fi oolchuuf dhaabbilee fi mootummaan gamtaa Emireetota Arabaa qophii ta'uunis himameera. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa dhimma kanarratti riippoorteri keenya Saxxoo Tashoomee odeeffannoo dabalataa nu biraan ga'uuf toora irratti argama. Akkam oolte Saxxoomee
yaa'ii kanarratti yookaan immoo walgahii kanarratti maaltu jedhame keessumaa hariiroo gamtaan Imireetota Arabaa biyyoota Afrikaa waliin qabdu cimsuu irratti maaltu jedhame gara fuulduraatti kallattiin kaa'ame maal fakkaata kan jedhu daawwattoota keenya biraan ga'a. Hayyee Muktaar ulfaadhu egaa gamtaan Imireetota Arabaa fi akkasumas Afrikaan egaa walitti dhiyeenya gama teessuma lafaatiin illee ni qabu. Kanaaf immoo egaa waliin ta'anii hojjechuun dhimma murteessaadha ta'eeti kan inni argame. Kanaaf immoo mariin gamlamee yeroo ammaa kana taa'amaati kan jiru. Egaa mariin kun xiyyeeffannoon isaa inni guddaan haala kamiin biyyoonni Afrikaa fi akkasumas immoo gamtaan Imireetota Arabaa wal qabatanii qindoominaan guddachuu danda'u yookiin immoo faayidaan gamlamee haala kamiin mirkanaa'uu danda'a kan jedhu irratti egaa keessattuu gama Afrikaatiin kan fudhannoo ta'e Afrikaa fi gamtaa Imireetota Arabaa gidduu daldalli guddaan raawwatamaati kan inni jiru. Kunis egaa waggaadhaan daldalli yeroo ammaa jechaadha naannoo doolaara Ameerikaa biiliyoona 100 dhaqqabeeti kan jiru. Gama biraatiin gama investimantiitiin kan fudhannu yoo ta'e Imireetota Arabaa fi akkasumas immoo gama Afrikaatiin kan fudhannu ta'e investimentiin kallattii alaa jechaadha doolaara biiliyoona 118 dhaqqabeeti kan inni jiru. Kanaaf gama biraatiin gamtaan Imireetota Arabaa nyaata jechaadha yookiin wantoota nyaataaf ta'u parsantaa yookiin dhibbeentaa 90 biyya alaati kan isheen galchitu. Diinagdee ishee baay'inaan boba'aa irratti kan hundaa'edha. Kanaaf diinagdee boba'aa fi wantoota gaazii uumamaatiin wal qabatan kana gara damee hedduutti ceessuudhaaf hojjechuu barbaaddi. Kunis gama bu'uuraalee misoomaa garaagaraa gama anniisaa haaromfamaa saayinsii fi teekinooloojii yookiin artifishaal intelligensii fi akkasumas immoo gama hedduutiin hojjechuudha kan isheen barbaaddu. Kanaaf immoo kun Afrikaa keessatti argama. Baay'inni uummata Afrikaa naannoo biiliyoona 1 oli. Kun immoo humna dargaggeessaa dhibbeentaa guddaadha kan inni qabu. Isa kanatti fayyadamu akkasumas immoo bu'uuraalee misoomaa Afrikaa keessaa hangasii miti jechaadha. Isa kana babal'isuudhaan Afrikaa waliin hojjechuudha barbaaddi. Kanaaf inni kun immoo kaampaaniiwwan yookiin dhaabbileen gamtaa Imireetota Arabaa garaatti dhufanii hojjechuu barbaadu carraa kanatti waan ta'eef waltajjiin kun gahee akkasii qaba jedhamee jira. Gama biraatiin gama Itoophiyaatiin kan fudhannoo ta'e Itoophiyaa fi Imireetonni Arabaa walitti dhufeenya guddaadha kan isaan qabanii gama koodarsoota miiliyoona 5 guutuutiin hojiin gamtaan Imireetota Arabaa Itoophiyaa wajjin hojjechaa jirtu hojii guddaadha waan ta'eef isa kana daran cimsuudhaaf hojiin hojjetamu akka jiru akkasumas immoo gama investimentii biroo gama hubannoo namtolcheetiin Itoophiyaan yuunivarsiitii hubannoo namtolchee hundeessuudhaaf sochiiwwan garaagaraa irra jirti. Isa kana waliin hojjechuu keessatti gahee guddaa ta'a jedhamee jira. Gama biraatiin gama qonnaatiin kan fudhannoo ta'e saayinsii qonna gara saayinsii fi teekinooloojii deeggaruu fi oomishaa fi oomishtummaa dabaluudhaan egaa akkuma jalqaba irratti kaasuuf yaale parsantaa 90 alaa galchitti biyyi tun waan nyaataaf oolu. Kanaaf isa kana guddisuudhaaf Itoophiyaa wajjin ni hojjette jedhamee jira. Haga ammaatti investimentiin Itoophiyaa fi akkasumas immoo gamtaa Imireetota Arabaa gidduu jiru naannoo doolaara Ameerikaa biiliyoona 2.9 gahee jira. Isa kana guddisuudhaaf ni hojjetama jedhamee jira. Gama biraatiin nageenya galaanaa akkasumas immoo naannoo gaanfa Afrikaa kana eeguudhaaf Itoophiyaa wajjin kan hojjettu ta'uun ka'ee jira. Kanaaf nageenya naannoo kana eegamee jira. Kanaaf gorsaanii dhimma baha Afrikaa ministeera muummee Getaachoo Raddaatis asirratti argamanii jiru. Carraa Itoophiyaan gama investimentiitiin qabdu waltajjii kana irratti himanii jiru. Mootummaa Itoophiyaa gara kanaan qophii ta'uu fi mootummaa gamtaa Imireetota Arabaa wajjin hojjechuudhaaf qophii ta'uu ka'ee jira. Kanaaf walumaa galatti waltajjiin kun waltajjii Afrikaanii fi akkasumas immoo gamtaan Imireetota Arabaa waliin qindoomanii yoomiyyuu caala deeggarsa dur irraa eegamu caala amma gara beekumsa akkasumas immoo saayinsii fi teekinooloojii ceesisuudhaan wantoota garaagaraa waliin hojjetan akkasumas immoo Itoophiyaan michuu isaanii michuu guddoo akkasumas immoo investimentii guddaan gara Itoophiyaa yeroo amma kana dhufaa jira. Kananneen wajjin hojjechuun baay'ee murteessaadha waan ta'eef kana cimsuudhaaf waltajjii kaayeffatee akka ta'edha kan waltajjii kanarraa hubatame. Riippoortara keenya Sattoo Tashoomee odeeffannoo bal'aan biraan geesseef guddaa galatoomii oolmaa gaarii kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduun kallattiin isin biraan ga'u ammas akkumatti fufetti jiraam. Paakistaan filannoo waliigalaa torbaffaa Itoophiyaan paartiin badhaadhinaa ministeera muummee Abiy Ahmediin hoogganamu injifachuu isaatiin erga baga gammadanii dabarsite. Ministeerri muummee Paakistaan Shahbaaz Shariif erga dabarsaniin Itoophiyaa fi Paakistaan hariiroo cimaa yeroo gara yerootti guddachaa dhufe qabaachuu isaa eeraniiru.
Shaabaas Shariif ministeera muummee Abiy Ahmedii fi uummata Itoophiyaatiif nagaa guddinaa fi badhaadhina waaraa hawwaniiru. Dabalataanis hariiroo fi michummaa biyyoota lammanii caalaatti cimsuuf waliin hojjechuudhaaf qophii ta'uu mirkaneessaniiru. Itoophiyaa keessatti dirree siyaasaa bal'isuun ijaarsi sirna dimookiraasii gara boqonnaa haaraatti ce'aa jiraachuu waajjira muummee paartii badhaadhinaatti hoogganaan damee ijaarsa aadaa dimookiraasii Mallas Alam ibsaniiru. Filannoo waliigalaa caamsaa 24 bara 2018 gaggeeffame paartiileen siyaasaa dorgomtoota ta'an 42 fi lammiileen miiliyoonaan lakkaa'aman adeemsa sagalee kennuu keessatti kan hirmaatan filannoo seena qabeessa ta'e xumurameera. Filannoo waliigalaa torbaffaan filannoo paartiilee fi imaammataa qofa osoo hin taane filannoo sirnaati. Dhaabbileen dimookiraasii fi uummanni Itoophiyaa abbaa aangoo ta'uun bilisummaa fi loogiirraa bilisa ta'uu isaanii filannoo gochaan mirkaneessan ta'uu ibsaniiru. Itoophiyaanonni fedhii dimookiraasii dhugaa qaban firaafis diinaafis kan itti agarsiisan ta'uus eeraniiru. Filannoo waliigalaa torbaffaa keessatti paartiileen siyaasaa dhiibbaa keessaa fi alaa dandamachuun ijaarsa aadaa dimookiraasiitiif qaamolee ashaaraa isaanii kaa'an galateeffataniiru. Fooyya'insi seeraa fi imaammataa filannoo waliigalaa ja'affaa fi torbaffaa keessatti hirmaannaa paartiilee guddisuudhaan ijaarsi aadaa dimookiraasii haala haaraa akka dhalatu taasisuu isaa ibsaniiru. Itoophiyaan waggoota itti aanan lammaniif naannawa Afrikaa bahaa bakka bu'uun walitti qabduu itti aantuu jalqabaa biiroo yaa'ii komishinii humna niikuleeraa Afrikaa torbaffaa taatee filatamte. Yaa'ii komishinii humna niikuleeraa Afrikaa torbaffaan Finfinneetti jalqabameera. Yaa'iin kun guyyoota lamaaf kan gaggeeffamu yoo ta'u yaa'ichaanis jila mootummaa olaanoo saayinsii fi teknooloojii niikuleeraa kaayyoo nageenyaa fi misooma Afrikaaf oolchuuf hojjetan irratti hirmaachaa jiru. Komishinarri itti aanaan humna niikuleeraa Itoophiyaa Abdurrazzaaq Umar waltajjicha irratti argamuun ibsa kennaniiru. Teknooloojii niikuleeraa kaayyoo nageenyaa fayyadamuun hudhaawwan wabii humna Afrikaa birmadummaa nyaataa, eegumsa fayyaa, guddina industirii fi ijaarsa dandeettii saayinsii furuuf murteessaa ta'uu ibsaniiru. Dhaabbata guddina ardichaaf saffisiisuu ta'uu akka qabu eeruun wiirtuleen kunniin ga'umsaa fi ce'umsa teknooloojiitti ardichaatiif tumsa naannawaa cimsuun barbaachisaa ta'uu dhaamaniiru. Yaa'ichi raawwii hojii fi gabaasa maallaqaa karoora hojii fi bajataa bara 2024 haga 2026 akkasumas bara hojii 2025 haga 2029 komishineroota haaraa filuu dabalatee ajandaalee ijoo hedduu irratti mari'ataa jedhamee eegama. Bara kana hanqinni xaa'oo akka hin mudanneef xiyyeeffannoon hojjechaa jiraachuu ministeerri qonnaa beeksise. Kanaanis komiin dhiyeessii fi rabsa xaa'oon walqabatee ka'aa ture bara kana furamuun himameera. Mootummaan deeggarsa birrii biiliyoona 84 xaa'oo qonnaa bara kanaaf taasisee jiraachuunis ministeerichi ibsa miidiyaaleef kenneen ifoomseera. Ababaayyoo Kafani. Galteewwan qonnaa oomishaaf oomishtummaa guddisanii keessaa tokko xaa'oodha. Ministeerri qonnaa raabsaa fi dhiyeessii xaa'oo fi galteewwan biroo irratti akkasuma qophiilee qonnaa ganna bara kanaa irratti miidiyaaleef ibsa kenneera. Ministeerichi qonna bara kanaatiif hanqinni dhiyeessii xaa'oo akka hin uumamne xiyyeeffannoon hojjechaa jiraachuu beeksiseera. Bara bajataa 2018-2019 keessa jiru kanaaf xaa'oon kuntaala miiliyoona 22 qabxii 962 karoorfamee bittaan xaa'oo kuntaala miiliyoona 20 qabxii 9 raawwatamuu ibseera. Ministeerri deetaan qonnaa Dr. Sofiyaa Kaasaa xaa'oo karoora bara kanaa keessaa kuntaalli miiliyoona 10 qabxii torba durattuu raabsamee akka jiru himan. ካቀድነው 22.9 ሚሊዮን ኩንታል ውስጥ 20.9 ሚሊዮን ኩንታል ግዢ ተፈጽሞለታል። ኩንታል ሚሊዮን 22 ጡቃ ሰገል ከሮርስኒ ኬሳ ቢታን ኩንታል ሚሊዮን 22 ጡቃ ሰገል ራወተሜራ ጣው ቢታን ራወተሜፍ ከነ ኬሳ ሃንጋማቲ ሃንጋ ወጠበጂ 17 ኩንታል ሚሊዮን 13 ጡቃ አፉር ቡፈተ ጅቡቲ ገይር ከም ቡፈተ ጅቡቲ ገይ ኬሳ ኩንታል ሚሊዮን 12 ጡቃ ቶኩ ገረብያት ጌጅብሲፈሜራ ወሊ ገላን ጣው ኦሚሸ በረ ደርቤራ ሀፌ ደበለቴ ጣውን ኩንታላ ሚሊዮን 19 ቀብቲ ቶኮ ራብሳፍ ዲያቴ ጅራቹን ይመሜራ ኩንታል ሚሊዮን
8.3 kan hin raabsamin akkasuma bitamee kan geejjibsifamaa jiru kuntaalli miiliyoona 7.48 akka eegamus ibsichaan himameera. Walumaa galatti hojii hojjetamaa jiruun dhiyeessii xaa'oo waliin wal qabatee komiin baroottan darban ka'aa ture bara kana furamuu himan. ዘንድሮ ወደ ሀገር ውስጥ የገባውንና የባለፈውን ምርት ዘመን ስናስብ 19.1 ሚሊዮን ኩንታል ለ2018-19 ምርት ዘመን የቀረበ ማዳበሪያ ነው ማለት ነው። በረከነ ጣው ብየ ኬሰ ገሌፊ ጣው በረደርቤ ቡሌ ወሊን ወልማ ገለቲ ጣው ኩንታሊ ሚሊዮና 19 ጡቃቶ ኮቆነ በረከናፍ ዲያቴር ከነ ኬሳ ኩንታሊ ሚሊዮና 10 ጡቃቶር በፈየደምቶ ታፍራብ ሰሜር ሞቱማን ሁምነ ቁናን ቡላ ፊ ሆርሲሴ ቡላ አከስመስ ሐዋሳ ሸመታ ጥየፈኖ ኬሰ ገልቹን በረከናፍ ደገርሰ ኦላና ብሪ ቢሊዮና 8 ታሲር ቶኮን ኩንታለት ደገርሰ ብሪ ኩማ አፍሪ ፊ ዲበሰገሊፍ ቶርባታ ሚለመታሲር ኦሚሻፍ ኦሚሽቱማ ዳሜቻ ጉድሱፍ ሰኝ ፍለተማ ደበለቴ ገልቲወን qonna biroo irratti saanqinni akka hin uumamneef hojjetamaa jira. Ministeerri Deetaan Damee Qonnaa fi Kuduraaf Muduraa Dassaalany Tashaalaa qonna gannaa bara kanarraa callaan waliigalaa kuntaala miiliyoona 700 fi miiliyoona 30 akka eegamu dubbatu. ወደ 22.36 ሚሊዮን መሬት ለማልማት ታቅዷል። ከዚህም እንግዲህ ወደ 730 ሚሊዮን ኩንታል እንጠብቃለን። የሚቀጥለው ለፈገረ ሚሊዮና 22.3 ሚሶምሱዳፍ ካሮፈሜ ጅራ kana irraayis bara dhufutti lafa ammanaa yoo misoomsine kuntaala miiliyoona 700 fi kuntaala miiliyoona 30 ni argama jennee eegna. Hanga yoona hojiiwwan qophii lafa hektaaraa miiliyoona 16 ta'u dhumatee jira. Mootummaan deeggarsa birrii biiliyoona 84 xaa'oo qonna bara kanarratti taasisee jiraachuun ibsa kennameen himameera. Damee qonnaa teknooloojiin deeggaruun oomishaa fi oomishtummaa guddisuu irratti guddina agarsiisaa jiraachuu Inistituutiin Tiraansfoormeeshinii Qonnaa Itoophiyaa hubachiise. kunis tarsiimoo dijitaal Itoophiyaa bu'uura godhachuudhaan kan hojjetamaa jirudha jedhameera. Siisaay Soorachaa moo dabalataa qindeesse. Itoophiyaatti imala guddina damee qonnaa saffisiisuudhaaf hojii hojjetamaa jiru keessatti shoorri itti fayyadama teeknooloojii olaanaadha. Damichaan jalqabbiin itti fayyadama teeknooloojii bu'aa qabatamaa galmeessisaa oomishaa fi oomishtummaa akkaan si'eessaa jira. Inistituutiin Tiraansfoormeeshinii Qonna Itoophiyaa itti fayyadama teeknooloojii damichaa bal'isaa argannoo qorannoo bu'uureffateen odeeffannoo isaa karaalee adda addaatiin qonnaan bultootaa fi qaamolee damichaa irratti bobba'an biraan gahaa akka jiru hubachiise. Gama kanaan damee qonnaan teeknooloojiidhaan deeggaramuudhaan oomishaa fi oomishtummaa guddisuu irratti guddina agarsiisaa jira jedhan Inistituutii Tiraansfoormeeshinii Qonna Itoophiyaatti qorataan damichaa Tamasgeen Gabayyoo. Teeknooloojii ammayyaatiin damee qonnaa deeggaruun oomishaa fi oomishtummaa qonnaan bultoota guddisuuf tattaaffiin taasifamaa jiru bu'aa abdachiisaa galmeessisaa jiras jedhan. Tarsiimoo dijitaal Itoophiyaa 2025 qabamee ture gama damee qonnaatinis dhugoomsuudhaaf qonna ammayyeessuudhaan itti fayyadama teeknooloojii bal'inaan cimsaa oomishtummaa qonnaa dabaluudhaaf hojiileen dursanii eegalaman bu'aa buusuudha himan. Keessattuu hojiin odeeffannoo qonnaa fi gabaa oomisha qonnaatiin wal qabatan hojii guddina damichaa utubuudhaan fayyadamtummaa qonnaan bultootas dabalanii ዳጀዳኒሩ የዲጂታል ኢትዮጵያ 2025 ተግባራዊ ሲደረግ በተለይ ኤቲአይ ውስጥ ግብርና ትራንስፎርሜሽን ስለሚቀርጹ ፕሮግራሞችን ሰፖርት ለማድረግ ስንጠቀም ነበር። ተርሲሞ ዲጂታል ኢትዮጵያ በራ ዲግደማ ዲግደሚሽኒ ዮቦጨሙ ሆጂሌ ቆና ዲጂታሌሱ ኬሱመቱ ኢንስቲትዩቲ ትራንስፎርሜሽኒ ቆና ኢትዮጵያቲን hojii hojjetamu keessatti teeknooloojii fayyadamaa turre. Keessumattuu bara 2007 irraa eegalee hojiin odeeffannoo fi gorsa qonnaan wal qabatan karaa dijitaalaa fi ergaa gabaabaa 8028tiin qonnaan bultootaaf dhiyaachaa turaniiru. Kanas lakkoofsaan yoo ibsinu qonnaan bultootni miiliyoona 7 ol ta'an gara giddugaleessichaatti galmaaniiru. Yeroo miiliyoona 68 ol bilisaan bilbiluudhaanis odeeffannoo argataniiru. Dabalataanis odeeffannoowwan gabaadhaan wal qabatan 344 ta'an yeroodhaan funaanamuudhaan haaromaa tamsa'aa jiru. Gama kanaanis namoonni miiliyoona 2 ol ta'an fayyadamaniiru. እዚህም እስከ 2 ሚሊዮን የሚሆኑ ሰዎች ተጠቃሚ ሆነዋል። muuxannoo raawwii karoora yeroo darbee bu'uura godhachuudhaan tarsiimoo dijitaal Itoophiyaa 2030 milkeessuudhaafis bakka teeknooloojiin damichaa hin gahin sirnaan qaqqabsiisuudhaaf xiyyeeffannoon itti kennamu obbo Tamasgeen himaniiru. Keessattuu teeknooloojii damichaan addunyaan irra ga'e fayyadamuudhaaf tattaaffiin taasifamaa jiraachuu hubachiisaniiru. የከተማውና የገጠሩ አንድ አይደለም። ከተማ ውስጥ የምንጀምራቸው ነገሮች ገጠር ውስጥ ወይም ደግሞ ወደ አርሶ አደሮቻችን ያሉበት ቦታ
በዛ መንገድ ላይሄድ ይችላል። itti fayyadamni teekinooloojii kunis magaalaa fi baadiyyaatti bifa wal fakkaataa hin qabu. Yeroo darbe baadiyyaatti hanga barbaadamu gahuu dhiisuu ni danda'a. Tarsimoo diijitaal Itoophiyaa 2030 raawwatamaatii jiru kana keessatti garaagarummaan jiru dhiphatee qonnaan bultootni keenya odeeffannoon argatan akka wal fakkaatu gochuuf karaa intarneetii fi hubannoo namtolcheetiin guutummaatti teekinooloojiitti fayyadamuudhaan hunda biraan gahuudhaan oomishtummaa isaanii guddisuudha. Kanaaf itti fayyadama teekinooloojii damee qonnaan bultoota keenyaa wal fakkaataa gochuudhaaf hojjetamaa jira. ለሁሉም በቀላሉ ማግኘት እንዲችሉ በማስቻል ምርትና ምርታማነታቸውን ማሳደግ እንዲችሉ ያስችላል። jalqabbiin itti fayyadama teekinooloojii kunis imala nyaatan of danda'uu guutummaatti mirkaneessuudhaan oomishtummaa qonnaa biyyattii sadarkaa haaraatti ceesisaa alergii damichaa guddisuudhaaf abdatamus inistituutichi hubachiiseera. Itoophiyaa keessatti guddina itti fufiinsa qabu mirkaneessuuf humna nama ga'umsa qabu horachuu fi walitti hidhamiinsa dhaabbilee barnoota olaanoo fi industirii walii gidduu jiru caalaatti cimuu qaba. Yuunivarsiitiin saayinsii fi teekinooloojii Finfinnee hariiroo kana cimsuuf agarsiisa hojiiwwan kalaqaa qopheessee jira. Gabaasa dabalataaf Yerusaalem Shimallis. Itoophiyaan damee oomishtummaa keessatti humna nama ga'umsa qabu horachuuf indastiriiwwanii fi dhaabbileen barnoota olaanoo hariiroo qaban cimsuu akka qaban ni amanama. Gama tokkoon sagantaalee barnoota haala gabaa fi fedhii indastirii tilmaama keessa kan galche bocuu, gama biraatiin ammoo indastiriiwwan barattoota dhaabbilee barnoota olaanoof balbala isaanii banuutu irraa eegama. Waltajjiin hojiiwwan kalaqaa fi bu'aalee teekinooloojii Yuunivarsiitiin saayinsii fi teekinooloojii Finfinnee qopheesses hidhata kana cimsuuf kan kaayyeeffatedha. Itti aanaan pireezidaantii dhimmoota akaadaamii Yuunivarsiitii saayinsii fi teekinooloojii Finfinnee Kamaal Ibrahim Yuunivarsiitichi barattoonni dhaabbilee garaagaraa keessatti shaakala hojii akka taasisan gargaaraa jiraachuu dubbatu. Damee kanaaf humna nama ga'umsa qabu horachuuf indastiriiwwan dhaabbilee barnoota olaanoo waliin hariiroo qaban caalaatti cimsuu akka qabanis akeekanii jiru. ኢንዱስትሪዎች ጋር በጣም ተቀራርበን እንሰራለን። ኢንዱስትሪiwwan waliin walitti dhiyaannee hojjanna. Industriiwwan sagantaa keenya keessa seenanii akka barsiisan haala mijeessaa jirra. Akkasumas barattoota keenya shaakala hojiif gara industriiwwanitti ni ergina. Sagantaa barnootaa yoo bocnu galtee industiriiwwanii barbaanna waan ta'eef kan amma itti jirrus isa kana kan giddu galeeffatedha. Barattoota eebbifamtootaaf yeroo ammaatti carraa hojii biyya keessaa qofa osoo hin taane biyya alaattis uumuuf hojjechaa jirra. Kana kan goonu industiriiwwan waliin hojjechuu keenyaani. Kanaaf ammas industiriiwwan waliin walitti dhiyeenyaan hojjechuun kan hanqate guutaa kan itti fufnu ta'a. አሁንም ክሎዝሊ በመስራት የሚወሉንን በማሟላት ከኢንዱስትሪዎች ጋር የመስራት እንትናችንን እንቀጥላለን። barattoonni eebbifamtoota waltajjii irratti hirmaatanis indastiriiwwan waliin hidhata kallattii uumuun isaanii waan baratan gara qabatamaatti jijjiiruu fi erga eebbifamanii booda rakkoolee isaan mudachuu danda'an hir'isuuf akka isaan gargaaru dubbatanii jiru. Waltajjiin kun dhaabbilee hojii kennanii fi barattoota kan walitti fiduu fi carraawwan dandeettii ogummaa barattootaa gabbisuuf faayidaa olaanaa qaban kan uumu ta'uu eebbifamtoonni ibsaniiru. ተማሪ ግቢ በሚቆይበት ጊዜያቶች ውስጥ ብዙ የሚያካብታቸው ልምዶች እንደ ዩኒቨርሲቲ ያገኛሉ። በረታ የሮ ዩኒቨርሲቲዎች dandeettii fi beekumsa ni argatu. Garuu walitti dhufeenya dhaabbilee qacara waliin qaban cimsuuf sagantaaleen akkanaa yeroo hunda osoo qophaa'aniin jedhama. Sababni isaas barataan erga eebbifame booda hojii barbaacha deemurra yuunivarsiitiin dhaabbilee gurguddoo waamii sagantaa akkasii qopheessuun isaa ani baay'een deeggarama. ካምፓኒዎች ጋር ዳይሬክትሊ እንድንገናኝ ማድረግ ሌላው ደግሞ ትሬኒንጎችን በየጊዜው dhaabbilee waliin kallattiin akka wal argan gochuu inni biroon ammoo yeroon leenjii qopheessuu sagantaalee agarsiisa kalaqaa qopheessuun barattoota deeggaruu fi kanneen biroo gochuun barnoota kennuun dabalataanis deeggarsa nuuf taasisaa jira. Bakka bu'aan dhaabbilee hojii kennanii injiinara Caalaa Mangashaa indastiriiwwan namoota baratanii fi ogeeyyii ga'umsa qaban qacaruun dhaabbilee isaanii guddisuu akka danda'an amanuu akka qabanis dubbataniiru. Haaluma wal fakkaatuun ogeeyyiinis fedhii gabaa jijjiiramaa jiru waliin wal simuuf of fooyyessuu fi dandeettii isaanii gabbifachuu akka qabanis dhaamanii jiru. ለኢንዱስትሪዎች ማሳን ፈልገው ኢንዱስትሪዎች የተማረን ሰው መቅጠር ኢንዱስትሪiwwaniif kan jechuu barbaadu ኢንዱስትሪiwwan humna nama barate qacaruuf carraaquu qabu. Nama barate waliin dhaabbata isaanii guddisuu akka danda'an amanuu qabu. Waliin guddachuu qabu. Dabalataan barattoonni ammoo leenji'anii yeroo waliin of ka'umsuu qabu. ሰልጥኖ ራሳቸውን ከጊዜው ጋር ማሳደግ አለባቸው. barattoota yuunivarsiitiiwwan irraa eebbifamanii ba'an bal'inaan gara damee kanatti galchuun qaamolee lamaanuu fayyadamaa gochuun guddina waaraa damee oomishtummaa mirkaneessa. Itoophiyaan hariiroo dippiloomaasii madaalawaa ijaaruun faayidaa biyyaalessaa ishee kabachiisaa jirti. Hariiroo alaa biyyoota muraasa qofarratti daanga'ee ture jijjiiruun tarsiimoo michoota danuu hojiirra oolchaa jirti. Hidha haaromsa guddichaa xumuruurraa haga miseensummaa BRICSitti milkaa'inoonni dippiloomaasii galmaa'aniiru.
obsaa irba. Dippiloomaasiin agarsiistuu humna keessoo biyya tokkooti. Biyyi dinagdee cimaa, siyaasa tasgabbaa'aa fi tokkummaa uummataa uumuu dandeesse waltajjii addunyaa irratti dhageettii olaanaa qabdi. Itoophiyaanis waggoottan 8 darbanitti ce'umsa siyaasaa keessoo, duula seera kabachiisuu kaabaa fi akkasumas dhiibbaa naannoo fi idil addunyaa hedduu keessa dabarteetti. Boqonnaa rakkisaa kana keessatti tarsiimoon dippiloomaasii biyyattiin hordofte dippiloomaasii eegumsa birmadummaa fi faayidaa biyyaalessaa kabachiisuudha. በመካከለኛው ምስራቅ በአውሮፓ baha giddu galeessaatti Awurooppaa baha fagoo fi kaaba Ameerikaatti michoota jajjaboo ta'an kan itti uumne namoota amannuu fi kan nu amanan kan beeknuu fi nu beekan kan hubannuu fi isaanis nu hubatan kan itti uumaman waan ta'eef haalli dippiloomaasii baay'ee fooyya'aa fi guddataan ta'e uumameera. Bu'aa bayii kan hunda keessatti hidha haaromsaa guddicha xumuruurraa hanga miseensa BRICS ta'utti injifannoowwan gama dippiloomaasiin galmaa'an olaanaadha. Riiformii imaammata dhimma alaa duraan biyyoota muraasa qofa irratti xiyyeeffate jijjiiruun imaammanni haaraa michooma danuu horachuu mootummaan bocamee hojiirra ooleera. Kun immoo tarsiimoo madaalawaa eeguun bahatti biyyoota akka Chaayinaa fi Raashiyaa, dhiyaatti immoo biyyoota akka Ameerikaa fi gamtaa Awurooppaa waliin gartummaa otoonuumiin hariiroo biyyoota hunda waliin qabdu jabeessuun faayidaa biyyaalessaa ishee kabachiisuu irratti xiyyeeffatteetti. የኢትዮጵያ የትኩረት መስክ ወይም አቅጣጫ በተለምዶ kallattiin xiyyeeffannoo Itoophiyaa akkaatuma baratameen biyyoota guddatan jedhaman qofa waliin miti. Hariiroo fi tumsi isaa wajjin qabnu barbaachisaadha. Ni jajjabeessina. Garuu tumsaa fi michoota haaraa uumuuf immoo cimnee akka hojjennu kan agarsiisudha. Biyyoonni baay'een hariiroo gama siyaasaa, dippiloomaasii fi daldala Afrikaa wajjin qabaniif Itoophiyaa akka seensaatti filatu. Kanaaf immoo sababoota hedduutu jiru. Seenaa dhiibbaa Itoophiyaa, daandii qilleensa Itoophiyaa, teessoo gamtaa Afrikaa ta'uun keenya, baay'ina uummataa, teessuma lafaa keenya fa'a. Wantoonni kunneen hundi walitti ida'amuun hariiroo fi tumsa Afrikaa wajjin qabaniif Itoophiyaan caalaatti biyya filatamtuu akka taatu isii taasisa. ይበልጥ ተመራጭ ሀገር እንድትሆን ያደርጋታል። Mootummaan nageenyaa fi walitti hidhaminsa naannawaa mirkaneessuuf biyyoota ollaaf xiyyeeffannoo addaa kennee hojjetaa jira. Siyaasa shakkii biyyoota ollaa waliin ture jijjiiruun dhimmoota diinagdee, bu'uuraalee misoomaa fi nageenya waloo irratti waliigalteewwan adda addaa yeroowwan garaagaraatti taasifamaniiru. Adeemsi kun gahee gaggeessummaa biyyattiin baha Afrikaatti qabdu akka jabaatu taasiseera. የኢትዮጵያ ህልውና ዕጣ ፈንታ የተሳሰረ ነው። dhimmi jiraachuu fi jiraachuu dhabuu akkasuma carraan Itoophiyaa kan walitti hidhameedha. Yoo itti fayyadamne naannoo abdii qabuudha. Itoophiyaanis naannowicha qabattee waliin guddachuu kan itti dandeessudha. Kana yoo hin taane hundi keenya dadhabaa deemna. Hundeeffama hariiroo alaa Itoophiyaa fi adeemsa hanga har'aatti jiru jijjiirree haa ilaallu qofa otoo hin taane hayyoonni biyyoota ollaas bu'aawwan sanaa waan ta'aniif walamanuu fi waliin mari'achuu wayita dandeenyedha. Hayyoonni rakkoo keenya waliin ilaaluu wayita dandeenyedha. Walitti dhufnee waliin mari'achuun rakkoo waloo keenya hiikuun naannoo waloo uumuu dandeenya. Dippiloomaasiin Itoophiyaa waggoottan 8 darbanitti dambalii rakkisaa fi dhiibbaan itti baay'ate keessa bahee birmadummaa biyyaa kabachiisuun milkaa'ina seena qabeessa galmeessuu danda'eera. Naannoo Oromiyaatti bara kana hojiin tajaajila lammummaa birrii biiliyoona 100 fi biiliyoona 25 olitti tilmaamamu hojjetamuu biiroo maallaqaa Oromiyaatti hoogganaa fi itti gaafatamaan damee tajaajila lammummaa Oromiyaa Muhammad Nasir Jamal himaniin hojiin tajaajila lammummaa eegalamee ganna kanas cimee akka itti fufuu ibsameera. Jamal Nageessu. Oromoon duudhaa fi sirna gadaatiin buluudhaan beekama. Sirna gadaa keessatti tajaajilli lammummaa karaa ifa ta'een tumamoon lammiilee rakkatan gargaaruu fi hirbuun aadaa ganamaati. Damee wal gargaarsaa beekamaa keessaa tokko tajaajila lammummaa yoo ta'u, kunis sagantaa duudhaa fi safuu ummataatiin kan hojjetamuu fi hojii daangaa hin qabnedha. Akka naannoo Oromiyaatti sirna gadaa Oromoo bu'uura godhachuun waggoottan 7 darbanitti lammiileedhaaf karaa gurmaa'een tumsi namooma taasifamaa turu hoogganaa ittaanaan biiroo maallaqaa Oromiyaa fi itti gaafatamaan damee tajaajilaa Oromiyaa Dr. Muhammad Nasir Abbaa Jamaal himan. Hojiin tajaajila lammummaa akka naannoo Oromiyaatti bara 2017-18 hojjetameen lammiileen miiliyoona 40 ol kan hirmaatan yoo ta'u, kanaanis lammiileen miiliyoona 36 ol fayyadamoo ta'uu himaniiru. Waggoottan 7 darbe sosochii hawaasaa bal'aa nama dhuunfaa kutaalee hawaasaa fi dhaabbilee garaagaraa hirmaachisuun hojii hojjetaman injifannoon rogodanuu qabu galmaa'uu danda'eera. Sosochii hunda galeessa kanaan ganna bara 2017-18 keessa dargaggoonni miiliyoona 9.7 ol dhaabbilee hawaasa siviilii irraa 228 ol kutaalee hawaasaa adda addaa irraa namoota miiliyoona 40 ol hirmaachisuun
hojiiwwan gosa garaagaraa qarshii biiliyoona 128.5 ol ta'u raawwatamee jira. Hojii hojjetame kanarraas namoonni miiliyoona 36 ol kallattii fi alkallattiin fayyadamaa ta'anii jiru. Hojiin tajaajila lammummaa ganna bara kanaatiin tola ooltonni miiliyoona 30 ol ni hirmaatu jedhamee kan eegamu yoo ta'u, hojii kanaanis tajaajilli tolaa birrii biiliyoona 100 fi biiliyoona 8 ol akka taasifamu hoogganaa ittaanaan biiroo maallaqaa fi itti gaafatamaan damee tajaajila lammummaa Oromiyaa Dr. Muhammad Naasir Abbaa Jamaal ibsan. Bara 2018-19 ganna kana keessatti hojii tajaajila lammummaa gurguddoo damee 14 gara hojii gosa 64 ol ta'u ni raawwatamu. Hojicha irratti tola ooltonni miiliyoona 30 ol ni hirmaatu. Tajaajilli lammummaa waqtii gannaa kun hojii qarshii biiliyoona 108 ol tilmaamamuu ni raawwatama. Hojii hojjetamu kanaan namoonni miiliyoona 50.9 ta'u fayyadamaa ni ta'u. Hojii tajaajila lammummaa gannaa kana hojjetamu kun mata duree tajaajila lammummaa ol ka'iinsa biyyaaf jedhuun kan gaggeeffamu ta'a. Bara 2019 akka naannoo Oromiyaatti hojiin tajaajila lammummaa birrii biiliyoona 400 ol hojjetamuuf karoorfamuun ibsameera. Mootummaan naannoo Oromiyaa hojii tajaajila lammummaa sosochiirraa gara aadawaatti ceesisuuf xiyyeeffannoo kennee hojjechaa kan jiru yoo ta'u, bara 2019tti gosa hojiiwwan 76 hanga qarshii biiliyoona 416.9 shallagamu raawwachuuf karoorfatee jira waan ta'eef ummanni keenyas hojii duudhaa keenya ganamaan masakame kanatti hirmaachuun milkaa'ina olaanaaf akka gumaachu waamicha taasifna. Hojii tajaajila lammummaa karaa duudhaa fi aadaa Oromoo bu'uura godhateen cimsee akka hojjetus himameera. Kan daawwachaa jirtanii TV Afaan Oromooti. Oduun keenya akkuma itti jira. Gara oduu maddeen alaatti darbamu. Kirkira lafaa Venezuelaatti mudateen lakkoofsi namoota du'anii 235 ga'uu lubbuu baraartonni biyyattii beeksisaniiru. Balaa kirkira lafaa Reektar iskeelii 7.2 fi 7.5 wal duraa duubaan mudateen haga ammaatti namoonni 235 du'an kanneen 4,300 ta'an ammoo qaama miidhamuu ministeerri fayyaa biyyattii beekseera. Miidhaan guddaan kaaba biyyattiitti mudachuun kan himame yoo ta'u, balaa kana hordofee pirezidaantiin biyyattii Deelsi Roodirigeez labsii yeroo ariifachiisaa labsaniiru. Buufanni xiyyaaraa biyyattii sababa balaa kanaan tajaajila dhaabuun ibsameera. Hojii lubbuu baraaruu ammas kan itti fufe yoo ta'u, biyyoonnii fi dhaabbileen garagaraas balaa mudatee kana hordofee deeggarsa garagaraa Venezuelaaf dhiyeessaa jiru. Switzerland garee hojjettoota yeroo balaa gara Venezuelaa kan ergite yoo ta'u, Chaayinaanis garee hojjettoota yaalaa fayyaa 80 hammatee fi meeshaalee yaalaa toonii 80 erguu beeksistee jirti. Gurmuun waadaa waraanaa Atlaantik kaaba neetoo dandeettii gurmuu isaa cimsuuf bajata dabalataa ifoomsuuf akka jiru beeksise. Gurmuun waadaa waraana Atlaantik kaaba neetoo walgahii akka lakkoofsa Awurooppaa adoolessa 8 dhufu Tarkiyee Ankaaraatti gaggeessu irratti bajata dabalataa doolaara biiliyoonaan ramaduuf qophaa'uu barreessaan olaanaa gurmuu waraanichaa Maark Ruut beeksisaniiru. Maallaqni dabalataa kunis dandeettii humna waraanaa fi raawwachiisummaa gurmuu waadaa waraana Atlaantik kaaba neetoof cimsuuf kan oolu ta'uu himaniiru. Biyyoonni miseensa gurmuu kanaas dandeettii dinagdee isaanii fi ga'umsa humna waraanaa isaanii dabaluun cimsuu qabu jedhaniiru. Xumura irratti oduu ispoortii isinitti himna. Waancaa addunyaa 23ffaan Koot d'Ivoire 2-0 Kuraasaawoo mo'achuun